كالذين من قبلكم. Duuba famasalukum ayyuhal munaafiquuna, fakkiin teeysan yaa orma munaafiqaa, takkaa'uu fi'ilukum ayyuhal munaafiquuna almu'aasiruuna limuhammadin sallallahu alaihi wasallam, yaa orma munaafiqaa kan zamana nabiyyallaa Muhammad jirtan, dalagiinsi keeysan kafiili alladhiina min qablikum, kafiili alkuffaari alladhiina kaanuu min qablikum, akkuma dalagiinsa orma kaafiraa ka isinin duraatii. كانوا أشد منكم قوة. Kaanuu, ormi isinin duraa sun kan ta'an, ashadda minkum, isinirra jajjaboo ji'aa quwwaatiin. وأكثر أموالا وأولادا. Ammallee isinirra hedduu kan qaban ji'a horiitii fi ji'a ilmaaniitiin isinirra hedduu kan ta'an. فاستمتعوا. Fastamta'u, duuba isaan sun qanani'an. بخلاقهم. Qooda isaaniitti. فاستمتعتم بخلاقكم. Isinis yaa orma munaafiqa zamana nabiyyii jiru qooda keessanii qananiitan. كما استمتع الذين من قبلكم. Akkuma ormi isiniin duraa qanani'e. بخلاقهم. Qooda isaaniitti isinis qananiitan. وخضتم. Wakhudtum, ammallee seentan baaxila keessa. كالذي خاضوا. Ka khawdiim, akkuma isaan baaxila keessa seenanitti isinis seentan. Wakhudtum, seentan fi iizaa'i illaahi wa rasuulihi wal mu'miniin wa fi xaani bil islaam, seentan rabbii rasuula cinquu keessa, muumina cinquu keessa, islaaminaa tuquu keessa. Lala, namni ogguma takka illee nama rabbi amane cinqee rakku lala munaafiqaa beekaa hubadhaa. أولئك حبطت أعمالهم. Duuba ormamma isinii dubbannu kana ja rabbiin, habitat a'maaluhum, dalagaan isaanii baddee ja. في الدنيا والآخرة. Addunyaa fi akhiratti. وأولئك هم الخاسرون. Dalagaa tam qaban isaan amma? Miskiina gargaaruufaa, waan adda addaa, salaata banuma salaatanii. Ulaa'ika, duuba ormamma dubbanne kana, habitat a'maaluhum, hasanaan isaanii addunyaa fi akhira badde ja rabbiin lala. وأولئك هم الخاسرون. Ammallee ormimma dubbannu kun orma hoonga'oo ta'e ja. ألم يأتهم. Sa orma kanatti hin dhufne ja. نبأ الذين من قبلهم. Oduun orma isaaniin dura. قوم نوح. Oduun qoomii nuufaan. وعاد وثمود. Oduun aadii samuufaan. وقوم إبراهيم. Oduun qoomii ibraahim faan. وأصحاب مدين. Osoo oduun ammallee warra madiyan, asaabaa madiyan faan. والمؤتفكات. Oduun ganda garagalfamaa ta'e, ganda luux faan isaanitti hin dhufneehi? Akkaataan rabbiin orma sunit dalage, akkaataan orma sunit dalage isaanitti hin dhufne? Akkamitti gorsarraan fudhatinidha bar rabbiin. Namni kun waan isaa duraarraa gorsa fudhachuu qabaa beeka. Akka orma rabbiin isaaniin duraa godhe sun laalanii badii ormi sun akkas ta'eef sun irraa dhaabbachuu qaban ka. أتتهم رسلهم بالبينات. Ergawwan isaanii isaanii dhufte jira muujizaa mul'attuun, hujjaa mul'attuudhaan. فما كان الله. Duuba fakazzabuhum jaa bira kaadha. Ergawwan sun kijibsiisaniiti, wakaalafuu amranaa, amrii teenya akkuma isin kallaftan kanatti, diin keenya ka ergawwan keenyaan ergan akkuma isin kallaftan kana kallafanii ija. فما كان الله. فما كان الله، duba rabbii waan taane jaa. ليظلمهم. Orma sun badiin maletti isaan alaakuun kamiidhe. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Isaanin lubbuu isaanii miidhe malee badii dalaguu dhalala. Akkam godhe rabbiin orma sun? Kaan qilleensatti buuseeti, kaan dachii cichisiiseeni, addunyaa tanarra rabbiin seenaa fokkattuudhaan oofe jechuudha. Tanaaf jecha isiniis badii sunirraa yoo eeggachuu baattan, ormimma jirtan akkumaan orma sun godheen isin godhaadha bar rabbiin. والمؤمنون والمؤمنات. Duuba muminni dhiiraatii fi kadhalaatis. بعضهم أولياء بعض. Gariin isaanii jaalallee gariitiyya. يأمرون بالمعروف. Amma jaalallee ogguu jennu beekaa, haa shari'aan daangaa dargaanfatanii. Hoshummaa wal godhachuu miti beeka. Dhiirtii dhalaa dhiiraa dhalaan wanni Rabbi amane namni Rabbi amane hundi jaalallee bagguu jiru Rabbiin walii tumsuu keessatti wal qaceelchuu keessatti jallinarraa wal deebisuu keessatti malee Rabbiin ukkana jee jennee dhalaa wajjin bakka teenyu lulluqqachuun shari'aan nuun kennitu beeka. Yaamuruuna bil maaruufi kun Rabbi wanni jaalallee walii taanii Rabbiin hogguu nu himu lala. Gaarii wal ajajan. وينهون عن المنكر Hamtuurraa wal dhoorkan. Hamtuun takkam bakka kanaan dhaqina. Waan akkanaarraa dhaabbadha. Waliin je'an jechuudha. ويقيمون الصلاة Salaata salaatan. ويؤتون Zakaata الزكاة kannatan. ويطيعون الله ورسوله Qaalii Rabbii rasuulaa godhanii. أولئك سيرحمهم الله Qaalii amiiraa godhuun amma wayutii'uuna Allah wa rasuulaa keessa hin tabiqa. Lala mana ta'ani amiirii faqad ta'ani namni duree fi qaalii godhe qaalii rasuulaa godhe beeka. Tanaaf waan dureen keenya nuun jiru amiirri keenya nuun jiru qaalii godhu qabnaa jechuudha. Aya. أولئك سيرحمهم الله Orma kana Rabbiin rahmata isaanii godhuu ta'a jira Rabbiin lala. إن الله عزيز Rabbiin injifataa حكيم ogeessa jira. وعد الله المؤمنين Rabbiin والمؤمنات mu'mina dhiiraa dhalaa baallama godhee biyya. جنات تجري Jannatawwan yaatu من تحتها jala الأنهار isii laggoowwan lala. خالدين Haala فيها keessa dawaamoo taaniin ومساكن طيبة ammallee mana teessumti isaa toltu baallama godhee biyya. في جنات عدن Jannata daa'im keessatti. ورضوان من الله Waridwaanu min Allah duuba jaalala Rabbi irraa taateetu أكبر kana cufarra guddaadha. ذلك Jaalala Rabbiin isaanirra iyyaasu. Aboo ani isinitti hin aaru ganaadha. Lala warra jannataatiin. Kunoo aaratii bira kuttanii ogguu je'uun kaa Rabbiin jaalala Rabbi irraa taatee cufarra guddaadha jaa. ذلك هو الفوز العظيم Kan amma isinii kun dubbannu kun cuftinuu milkii guddaa ta'e jaa. يا أيها النبي Yaa nabiyyii Rabbii جاهد الكفار kuffaara jihaada godhi sayfiin والمنافقين munaafiqa ammoo hujjaan jihaadatti godhi lala. Munaafiqa wanni itti godhaniin hujjaa deebisuu واغلظ عليهم isaan irra jajjabaadhu ومأواهم جهنم deebiin isaanii jahannami jaa. وبئس المصير Deebii namaa ta'uuf jahannam sun waa hamtuudha jaa. يحلفون بالله Rabbiin ni kakatan jaa. ما قالوا Wooma jaan hin jenne jedhanii lala. Lala aslumattu beekaa. Namni falamaa guddatu. Ka kijibaan deemu. Firqaa tana mee laalaa isin. Firquma wanni jedhamtu tun takkalleen kijiba. Falamaa. Lalama ijoolluma xixiqqoo arba'iina qaraatu tabluuka qaraatu tana yoo waan sun itti guutan abbaan fedhe irraan deebisu. Maaliif shayxaana keessa gajjabeessa. Shayxaanni immoo nama farshoo dhuguu fi nama zinaa dalagurra nama bidaa dalagurra fedhaa beeka. Firqaan tun cufti bidaa baramma bidaallee tami bidaa aqiidaati. Bidaan tun baramma bidaa qawwaalaa bidaa aamaa dalagaadhaa bidaa yaadaa qabdi. Innal munaafiqiina fi darkil asfal karabbiin jeesu lala yaada isaaniitiin namni takka wanni sun summiin takka seente abad irraa hin deebi'ellee jiru isumaa gurraachamuu gartamee dhalaa gaafa duraa keessaa dhalaa fi ijoollee yoo seente wanni sun abbaan fedhe keessaa baasuu hin danda'u lala. Irruma duuti malee. Tanaaf wanni nu barbaachisu maali? Wanni tun akka mana sharaarattiiti. Lala. Masalu alladhiina ittakhazuu min duunillaahi awliyaa kamasali lankabuuti ittakhazat rabbiin beeytaa lala. Manni sharaaratti kun ogguu laalan laafa. Yoo takka seente suma guddaa kana keessaa ba'uu hin dandeessu. Gamanaas si qaba, asumaas si qaba, asuma qajimaa. Duraan ofirraa eeyde bakka akkasii. Hin seenin bakka takka illee. Nama waa maqaa baafatee deemu. Kasoota dhufee sitti hasaasu. Guyyaa keessa halkan keessa lala. Aslumattuu gurra jalan qabatin an tana achi an qaraatiif hin deema abbaa kiyya. Tanan dhaqqabu an diinuu hin barre amma dura akkaataa itti salaatanuu soommanaa hin barre tunnaa achi ma jettaan. Ati akkana jennaan kute si bira ninu. Aya. ولقد قالوا Walaqad qaaluu dhugaani jaan jaa. كلمة الكفر Kalimaa nama kafarsiiftu jaan jaa lala. وكفروا بعد إسلامهم Eega islaaminaa mul'ifatan kafranii. Warra namicha tokkootu maal jee yoo inni nabiyyallaa Muhammad jedhu tun haqa taate naanu sharru min alhamiir jee nuti harree irra hamoodha jee. Achechuma kana lala amma jechi Rabbiin Quraana dila kana irra buuse lala. وهموا Waan isaan yaadan jaa. بما لم ينالوا Waan arkachuu hin dandeenyetti lala. Waan irratti hin dandeenye sun hin yaadan. Maal yaadan nabiyyi ajjeefna yaadanii bara. وما Halkan نقموا aqabaa lola Tabuuk keessatti. Wamaa naqamuu duuba isaan diin kana waan jibbine jedha. إلا أن أغناهم الله ورسوله. Rabbii rasuulli isaan duroom illaa ikhnaa Allaahi iyyaahum wa rasuuluhu. Rabbiin isaan duroomsuudhaaf malee rasuulli illeen kaniimaa isaanii kannee duroomsuudhaaf miskiina turan. Miskiinummaa irraayii kalloo uffatan, kalloo nyaatan, firii mukaa fa'a. Diin islaam kun dhufeeti bashaq godhe kaa addunyaa tana ilaala. Dura eenyu kaan deebanii barbareen namuma dhaabe gubdii bara. Rasuluma lafaa kaan lala. Akkasii kaa warri immoo ulamaa arrabsuus ulamaan barsiiftee ijoollee xixiqqoo takka naa umaan beekne tana laala. Akkana jaa, akkana fassara, akkana fassara, akkana fassara jeniiti wallaala kana keessaa baasanii darasaa babbareedduu tana ulamaa babbareedduu tana godhan jechuudha. Lafaa ka'ee waan alaa dhufaa nyaateetuma ulama tanaan maal beekte manguddoon maal beeka sheekh walufaan lala mee dubbiin tun hangam takka fakkatte mee agan laallu'a namni qorii keessaa nyaatetti akkami udaana namni abbaa isa dhale ka wallaala irraa isa baase deebii akkami arrabsamee gallala. فإن يتوبوا Yoo irraa deebi'an deebi'an jee Rabbiin. يك خيرا لهم. Yoo irraa deebi'an isaaniif irra caalaa taha deebiin tun. وإن يتولوا Yoo immoo didanii garagalan يعذبهم الله Rabbiin isaan qixaaxa jee Rabbiin lala. عذابا أليما Qixaaxa laaleysa في الدنيا والآخرة. Addunyaa fi akhiran mana lachuutti Rabbiin lala. وما لهم في الأرض Duuba isaaniif dachii keessatti waan taane jedha. من ولي ولا Namni isaan نصير. tiisuu fi kan isaanii tumsuus Rabbii subhaanahu wa ta'ala lala. Akkasitti deebi'ee Rabbiin lala gara isaa cufa isaanii lala. Dhukkeetti kaasee Rabbiin ficaasee dhabamsiise. Rabbiin ni obsaa bara. Ammaas man aadalii waliyyan faqad aazantu bil harbi Rabbiin. Nama na gabbaru tokko nama xilaata godhate ana ja Rabbiin ka isaa wajji lolu Rabbiin. Namni ulamaa tuqe gaafa taa'a ijoollee gaafa duraa gaafa ogguu jennu gaafa ijoolleen doggoraa fudhatanii masjida kana diina jedhanii lafaa kaan lala. Taa'a ijoollee didan fideetuma Rabbiin cufa isaanii mataa shish godhe jechuudha maraataa. Ilalaan kaan achiin kotee daka bu'e jechuudha. Lala. Maraatanii dhuman cufti isaanii kun akkana yaana amma darasa guuranii lala. Ijoolleen babbareedduun duraan teeticharra hin qubanne ture. Nama meeqaan tami ta'an ogguu nama didde waan nama teessisaan nama dhufa jechuudha. Rabbiin kun okaa yu'azzibuhumullaahu azaaban aliiman fi duniyaa wal aakhira Rabbiin. Tanaaf qaceeluu nu barbaachisaa jechuun irra bulla irra dhaqadhaa bilcheeffadhaa.